Jechuu dagattee duba gaa kanaan naanii nuga gara Rabbii deebuudhatti nuu dubbatan dilii duraan dalaguudha jiran dhiisanii jee. قال العلماء. قال العلماء جتون بيتون إسلاما نجان جتون إسلاما قال العلماء علماء إسلاما نجان جي التوبة جتون دقانا غرتي توبان جنو خنجي واجبة. واجبة جتون غر ربي ديبون كني واجبة على العبد قبر شرت دوبا واجب جانجي من كل ذنب. من كل ذنب جتون شوف دليل أراه غر ربي تديبون دوبا قادر كما جانجي. فإن كانت المعصية فإن كانت المعصية دلين قبرك دلق سيوتاتي بين العبد بين العبد جدو قبرشاتي في جي وبين الله جدو تعالى. دلي جدو مربي تدو مقا يوتاتي تشورجي دلي ادو مساتي في بدي قرتي دو مقا اسما في ربي ادو آيوتاتي لا تتعلق لا تتعلق ترران يوتاتي جي بحق آدم بحق آدميين حق المنا مات ترران يوتاتي تشور أمو قرتي دوبا نمتجي قرتي دوبا قام اللي حق المنا ما خنفوري يوتي هجو وهم ربين الرادور كخبل ليس يوتي. فلها. فلها جتون أما اللي الحمد لله أديهم الله صلح فلها جتون نقانا قرتي دوبا قادلي سنيف نجرا جي. ثلاثة شروط. ثلاثة شروط إن توبان سيك إبلا مودا أولاغا سدي جراف جتون أولاغا سدي قبدي. أحدها. أحدها جتون قبل موسيداتي فلها جتون فلقبولها قبل موسيداتي ثلاثة شروط أولاغا سدي جراف أحدها تكان أولاغا سني أن يقلع. أن يقلع جتون نمتج دوبا قابقاؤ جتون ديسو عن المعصية. دلي دلقوا أجر سنفر ديسو دلي رجرات يا ربنا أرارمين توبتان توجج نما ربي تقوسا قدو فكاتا جتو قابليسو خان دلي سنون ديسن يا ربنا أرارم استغفر الله استغفر الله جتشا نمتجي وادل دلي سني تمجرات يا ديمي أرارمي سانجرو جتو لاغا تكنقون. والثاني. أولاغا لما فادا. أن يندم. أن يندم شينودا على فعلها. على فعلها دلقا سئر الشينودا مال واق أبدسون جتشو جئي قرتي دوبا قلبي دان أدوم مال واق أبد سنة قوما حلال ما وان جورا قرتي دوبا قام توبتشون انتو جتشو ساكزيو دلقا سئر الشينودا جبونيز تنما دبرتسنو أكملين دلق دوغو قرانين دلق جئي قرتي دوبا قار الشينو. والثالث. Ulaagaan sadaffaadha kan gartee rabbiin gartee duuba gaammallee tawbaa namarraa qeebaluudhaaf ulaageeffamte suni ta sadaffaadha an yaczima namtichi murachuuna. ألا يعود إليها. Allaa yacuuda ileehaa jechuun ittillee oboruu rabbiin deebise allaa yacuuda ileehaa abadan ani wilii takkanaatin deebi'uu jee murannoo qabaachu yeroo toobatu san. فإن فقد. Kanaani gartee ulaagaa sadeen kanaani توبة نمت جراك إيه بلمتي يجو فإن فقد يجو يون أبامي. أحد ثلاثة. تكون أولاغا سدين هاس دبنين خيون أبامي. لم تسع توبته. لم تسع توبته توبان صافيان تاتو ولم تكن مقبولة عند الله ربي برت اللي قتي دبقاك إيه بلمتون تاتو يجو. وإن كانت المعصية. معصيان دلين إني دلق قبرتش دلق سيوتات. تتعلق. تتعلق يجون تررات يوتات. بآدمي. بآدمي بحق آدمي جتون حق المنا ما بليسو تتررات يوتات وحق المنا ما بليسو تات يجو يكي إني دلق سن يكا قرتي دوبا قامل لي المنا ماتين يا قرتي دوبا قامل المنا ما تابتو يوتي. فشروطها. فشروطها جتون فشروط قبولها جتون شرط قبلتي سيدا جتون أولاغان قبلتي توبا سني. أربعة. أربعة جتون أولاغا أفري جتون تكرر إداتة تدراني الره. هذه الثلاثة. هذه الثلاثة المتقدمة جتون سدين دبرت تنافي. وأن يرى. وأن يبرأ جتون قل قل له نمتجه. من صاحبها. من صاحبها جتون أما اللي قرتي دوبا من حق صاحبها حق قرتي دوبا أما اللي أبا حق أبوسا نرى قل قل له حق نمتجا في الراقل شودا خنا نمتجا جرو أستغفر الله أن جعان انتهو مجتوب ده حق نمتجا من الديفتي خن انقلشن يا ربنا أرارم جئي قرتي دوبا أما أرارم خنا چون انتهو يو توبانا أنا قبلم توجي چهيتم. Haqa namtichaa yoo balleessees kafalee yoo jiraatees abbaan gahee kanaas gartee duuba gaa rabbi ittiin deebi'uun araaramin achi boodaa jechuudha. فإن كانت Fa'in kaanat yochuu yoo taate مالا macsiyaan sun yoo taate wanni gartee duuba gaa hayni ilma namaa sun yoo ta'e maalan jechuun horii yoo ta'e أو نحوه oo nahawahu yookaan waan horiin ta'in wahuma gartee duuba gaa namni itti fayyadachuudhaa deemu ka qubaari sirjiin faadha jaormi akka gartee duuba gaa dhukkee dikee namni ooyiruu faatti naqatuufaa waan namni itti haajamu qa'ee keessaatti haajamu sanfaa yooniif taate jechuu رده maalan jaamtu jechuuf deema suni رده raddahu jechuun firraa deebisaa je waan san إليه ilee gara abbaadhaaf firraa deebise yoo abbaa beeke baannaga yoo abbaa beeke abbaa firraa deebisa yoo namtichi ka kiristaanaa yoo abbicha beeka sunilleen deebisumaa barbaachisa yoon beeyne immoo yoon beeyne kanaas inna islaama yajubbu maa qablahaa islaaminaan waan achiin duraarraa balleeysaa jechu ka islaamaa gaa yoo abbaa beeke ni galchaaf yoo abbaan beeyne jedhan ulamaa'in haqa san yoo abbaatti wallaalee abbaa isaa gartee hin arkuullee muratee hin arkuullee gartee duba gaa yaqqanfate khalaas waan hanga isarraa fuudhe san fuudheeti sadaqataafii jedhan hanga isarraa fuudhe san haa ni beekaami. وإن كانت وإن كانت jechuu yoo taate حد قذف ودلين نمتicha godhe sun godhiin inni namticha godhe sun yoo taate hadda qasbin jechuun ammallee gartee duuba gaa adaba zinaadhaan darbachuu yoo taate namticha adaba maqaa xureessuudha zinaadhaani maqaa xureessa abalu gartee duuba gaa zinaadha godhe jedhe kan ragaa irratti hin qabne akkanuma kan ragaa irratti hin qabne abalu bar gartee sagaggaalumma dalabe namtichi manaa gabba'u faa dhagatte namticha gartee duuba gaa ammallee dhalaa wajjin ciisu faa dhagatte sun wayi zinaa jaamtiire haraami malee namtichi zina godhe jennee gartee duuba gaa akka dhiigni isaa gad naqamu akka rajjamamu karaa saniin deemuu hin qabnu jechuudha. Boota shakkiidhaan dhaabbate haraami dhalaadhaan wajjin taa'e dhalaadhaan harka fuudhe kuni haraaminaa diliidhaan irra deema. Malee waan adabaatii miti jechuudha bakka adabaa. Amma nuti bakki jiru bakka adabaati. Namtichi gartee duuba gaa ammallee yoo kas ta'e yoo haa'u haqiiqumaan garte ati namticha san namtichumaa'uu isaa dhalaa wajjin ciisu yookaan isumaa haqiiqumaan itti jiru wal keessa garte garteemi su qofa argemu namtichi maqana xureessee je'eeti si himachuu danda'a. Hoggaa san imaamni jiru fuudheeti si garafaaf jechuudha waan akkanaatti kan deebine ati mana quma numa galte nama afur fida fa'in lam ya'tuu bi arba'ati shuhadaa فأولئك عند الله هم الكاذبون. رجا نام أفر دابور قبل نام أفر. وأنا كذي جرام بومين خوتا جتت تيام قبل يو إسين كام فتاني أوريان. ولي وأنا كناتين ديبينا فان كي قبل. أكذيبا. إنسانينا هذا أسبيد أسمودك. وإن كانت يجون مع يكسو يوتا يجو واننا نمتشات تغرتي دوبا قابل ليسان اتي نمتشان بالليسة تسو يوتا حدك أسفين ججون حدي غرتي دوبا قا مقات أرين سنسا يوتا أدبا مقات أرين سودا يوتا ونحو وان كان فكاتو يوتا يجو أدبا غرتي واحتو رافا نمتجوات أدبوفا يو خانا يوتا مكانه إسافني مجيسا نمتشاف ifirraa mijjeessaaf aboo hangaaf tokko kanaan si godhe qisaasa narraa baafadhu jedhan kanaan siin jee oo xalaba yookaan irra barbaada afwahu dhiifama godhuudha irra barbaadaa dhaqee abbicharra abbichuma qofaa dhiifama godhuu dandaya malee namni biraa dhiifama godhuu hin danda'u rabbiin dhiifama siin godhu haqa nama keetaatu malee وإن كانت jechuun ammallee gartee duuba gaa isiin sun yakki sun yoo taate jechuun wanni namtichatti ati balleessite balleessaan namticha balleessite sun yoo ta'e ghiibatan jechuun hama yoo ta'e ni hamatte namticha ni hamatte ghiibaadha jechuun zikru akhaaka bimaa yakra waan inni hin feeneen obboleessa kee dubbachuu saniifuu gartee duuba gaammallee waan inni hin feeneen dubbatuu yoo ta'e jechuu yakki ati isa yakkite sun istahallahu jechuun gartee yakka sanirraa halaalinnaadha barba istahallahu. Namticharra halaalinnaa barbaada minhaa. Yakka sanirraa halaalinnaadha irra barbaada moo naarra kuti naa halaaleessi. Akkanattiin badii seene naa halaaleessi je'eeti halaalinnaa irraa barbaada jedhe. Yoo waan kheyriitiin dubbatte maal waa qabanii faarsitee haaya. Warra amantii amantii islaamaa kana ta'ee warra shirkii fa'aa yoo maqaan dubbatte. Shirkii waan inni qabu irratti yoo dubbatte homaa hin qabu. Waan inni hin qabne irratti ida'uu hin qabdu. Eega waan inni hin qabne irratti ida'uu hin qabdu gaa buutaana namarra kaa'uun dhoorkaan. Haaya. Wayajibu. Wayajibu jechuun dirqama godhama. Ayyatuuba. Ayyatuuba gabrichi toobattuun gara Rabbii deebi'uun dirqama godhama. Min jamii zunuubi. Cufuma dilii dalagee hundarraa tan hundarraahu toobachuun dirqama godhama. Fa'in taaba. Fa'in taaba immoo yoo toobatee. Min ba'dihaa. Garii dilii dalagee irraa toobatee. Sahat. Garii irraa toobachuu baatee jechuudha. Garii dilii hedduu qaba. Garii irraa toobatee garii immoo kanumatti waan irraan toobatin dhiise. Hogguu sani sahat toobatu jechuun tan irraa toobatu tun irrumaa qeebalamtii jennaan. Ta'uun irra jirtiiti tunis bakka takkaa toobatu malee hin qeebalamtu jechuun hin ta'u. Hangi irraa toobatu tun irrumaa qeebalamtii. Inda ahlil haqqi jechuun warra gartee haqarra deemu warra daliila irra deemu biratti jechuudha. Min zaalika zambi dilii irraa toobate sanirraa diliin min zaalika dilii sanirraa toobatuun numa qeebalamtii jennaan. Wabaqiya alayhi albaaqi. Hangi hafees irrumatti gartee duuba gaammallee hafee jechuudha. Hafees irra hafe. Taafteen suma hafte malee tuun gartee duuba gaammallee hangi inni toobaadhaan firraa dhiqe irraa dhiqamtee yooma jedhe. Tan inni hin dhiqin ammoo numa hafte. Waqad tazaaharat. Waqad tazaaharat dhugaa walii gargaartee jirti. Dalaa'ilul kitaabi. Daliilowwan Qur'aanaatii fi hadiisaatii fi wa ijmaa'il umma wa ijmaa'ul ummati jechuun ammallee gartee duuba gaa waliigalteen ummata Islaamaa waliif gargaartee jirti alaa wujuubi tawbati jechuun tawbaa wajjabuu irratti. Tawbaan gabrichi gartee duuba gaa ammallee gara Rabbii deebi'uun istighfaaraan qalbiidhaanii gara Rabbii deebi'ee arrabaanii astaghfirullah jechuun sun gartee duuba gaa ammallee waajibaa jechuu irratti waliif galanii jira. Qaala Allahu ta'ala. Rabbiin olaane ni jee. Watuubuu deebi'a. Gara Rabbii deebi'a. Hunda haala taataniin deebi'a xiqqaa guddaan gartee duuba gaa ammallee dhiiraa dhalaan jechuudha. Hundinuu toobatti haajamtanii gara toobaa gara Rabbii deebi'a. Yaa mu'mintoowwan gartee duuba gaa gara Rabbii deebi'a lakkisaa istighfaara godha. Akka milkooytaniidhaaf yookaan dalagin milkiin hin jirtu. Rabbiin olaane ni jee. Istaghfiruu rabbakum jechuun Rabbii keessan araarama kadhadhaa astaghfirullah ja'a. Eeganaa qalbiidhaan gartee duuba gaa gara Rabbii deebi'aadhaa jee boneetu. Rabbiin olaane ni jee. Yaa warra tokkichummaa Rabbii dhugoomse. Tuubuu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa deebi'a. Gara Rabbii qalbiidhaan deebi'a toobatan nasuuhan. Deebi'insa dhugaadhaa deebi'aadhaa kan keessa deddeemuun hin jirre. Kan irraa deddeebi'uun shakkiin hin jirre san deebi'aadhaa. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa.